Jalli kee bishaanii qonnee sirraa nyaanne horree sirraa yaafne. بسم الله الرحمن الرحيم. مكا قويدات جلقبه وهند در سلامتا خإنسا تأني الرابقاته تهوي بلسما قبدو تجبنسا أمار سأتين مقارمته أورمو تبكى هندا جراني جرتن هنداف دبرسون قمتشو خبا أكانت تدقامتنا قوتي تعلن خبجمتوت hawaasa haasawa karaa viidiyoo tanaatiin salaamtaan isinii dabarsuuf hireen argadhe tanatti ayeeffadhe baga gooytaan bara Oromoon hanga amaarsaan habasha'a gargaarsa faranjiitiin jaarmayoota keenya aadaa teenya addaan hin bittinneessin Oromoonni bara baratti hal takka kabajuu turan guyyaa heeraa fi sirna bulmaata jalqaban arra kunoo bara 4654 afuraffaati baga rabbiin isiniin gahe je'eetiin bagee tana isinii dabarsa. Guyyaan kun amatuu baatii guraan dhala maarchi isii takkaati abarayyuu kabajama. Hanga arraan tanaattis seenaa fi eenyummaan teenya aadaan teenya awwaalamtee ambadiisi nutuu hanga if wallaallu takka irra geenye. Bakkayyuutuu qoqqoodamnee jiraachuu turre. Arra gaawwanni nurra jiru akkuma matummaan keenyaa dhihoo tana keessatti mul'atetti awwaalaa baanetti seenaa awwaalamtees haaraatti qorannee diidatti baasuu qabna. Awwaalaa baafnee wal barsiisuudhaatu nurra jira. Saniifuu ta duraa lakkoofsi gadaan buluu eega jalqabame kaalendarri keenya irraan tana bara 4654 baatii dabartee guraan dhala maarchii takkatti kabajame. Fuula duraaf barayyuu amatuu guyyaan kun kabajamuu qaba. Seenaa guyyaa kanaa akkamitti beekamtee je'ame yaada dhihaatuuf fuula duraaf barree maxxanfamuu taa'u keessatti ibsi godhamuuf ta'a. Salaamtaa fi bagee bara naannawa Oromoon kabajaa turte kana wal yaadachiifnee itti aansee wahuma namuu beeku ta'ammoo irra guddaan hin beeyne san akka namuu beeku godhuudha. Habashaan Amaaraa fi Tigreen hoogganoonni isaanii akkaataa itti fagoorraa jalqabee hanga har'aatti Oromoo itti bubburursan uummata Oromoo miidhaa hangana hin jamne ta'ammoo isiin badii hin qabne san amma amma irra deddeebinee akka warri hin beeyne baratan godhuun dirqama mataati. Miidhaan guddoon tun ati islaamate kiristiyaana jechaan garaagarummaa nu jittu uumuudhaan waan nu mudate kabeeku ni beeka kan hin beeyne immoo barsiisuun dirqama mataati. Eega dammaynee lafaa kaanee har'aan tana diina gurraacha seenaa kana moggatti dhiifnee ifumaafuu afaan qawwee walitti deebifnee bara 20 ol wal feeddaguun keenya laalaat irraanfatamne godaanni sana marta akka nurraan banne jechuudha. Bara 20 Oromoo if duuba deebisee jechuudha lolli kun dogoggorri fokkataan akkanaa akka lammada hin deebine amma durallee manguddoon teenya jaboo ifaa jagooteeti bu'aalleen arganne amma immoo sossoohuma isaanii sanirra ifaajuma isaan godhan sanirra walitti dhufnee yaada hamaa kana ka waliin nu fixe kana ifirraa murre jechuudha. Wal araaramuudhaan ifirraa murre. Saree wal aatu bineensan aatu jedhanii namuu gaadantaa isaa dhiisee agoobara dahaboo fi ulfoo basaqqeessatti tinnisuu barbaachisaadha. Tokko tahan malee.